Qorontos tan dura boqonnaa 16 waa'ee horii amantoota gargaaruuf walitti baafamuu akkumaan ani waldiyoota kiristaanaa kanneen kutaa biyya Galaatiyaa keessa jiran ajaje saniitti isinis akkasuma godhaa. Eegaan ani dhufee booda horii walitti qabuun akka nu hin muudanne torbanuma jiru keessaa guyyaa duraatti hundi keessanuu matuma mataatti ammas akkuma dandeeyyii isaatiitti waan buusuu qabdan ifuma biratti walitti qabdanii akka anaan eeddan haa ta'u. Wayitaan dhufuus namoota isin filattaniif xalaa ittiin beekaman kanneetii fin kannaa teessan Yerusaalem akka geessaniif isaan erguudhaan barbaada. Dhaquun tiyyas yoo kan barbaachiftu taatee argamtes isaanis anumaa wajjinuu dhaqu. Maqedooniyaa keessaa bahuu waanin yaadeef Maqedooniyaa keessaa eegan dabree booddee isin simachuufin dhufa. Isin biras tariyyuu hanga takka niin turaan taha yookiin ganna kana guutummaatti isinuma birattin dabarsaan taha. Akkasitti isinis amna bakkan naquuf deemuu irratti na gargaartuu ta'a. Ani ammaan tana miilluma isin irra buute dabruu hin barbaadu. Yoo gooftaan jedhe hanga takka isin bira turuufin abdadha. Ammoo hanga guyyaa Pheenxeqoosxeetti mandaruma Efesoon keessan tura. Hojii faayidaa qabduuf balbalti guddoon waan anaaf banamteetii jirti. Ammaas tiyyas hedduutu jiru. Ximootiyoos hogguu dhufu inni namuma akkuma kiyyaati hojii gooftaa hojjetu waan ta'eef jecha ifitti qabaatii akka inni hin dhaamonne godhaa. Namni tokko illeen akka isa hin tuffanne obboleeyyan wajjin akka inni dhufaa jirus eegaa waan hin jiruuf akka gara kiyya deebi'uuf nagaan karaa isaa irra buusaa. Obboleessa kiyya Apholoos obboleeyyan warra kaaniin wajjin dhufee akkas ilaaluuf ani gadi jabeessee itti himeetiin ture. Haa ta'u malee inni wayita amma tana isin bira dhufuuf fedha hin qabu. Ammoo hogguu carraa arkate dhufuun isaa hin hafu. Dammaqaa, amantiitti cimaatii dhaabbadhaa. Warra onnee qabdan taa'aa jabaadhaa. Waan hojjettan hundumaa jaalalaan raawwadhaa. Ammaas yaa obboleeyyan koo haaskaan Isxifaanas Akaayaa keessa warri dura amantii fudhatan akka isaan ta'an ni beektu. Amantoota kiristaanaa kaadamuufis of kannaniiti jiru. Warra akkanaa kanneen hojii kanaaf of kannanii itti dadhaban hundumaaf akka ajajamtaniin jabeesseesin yaadachiisa. Isin dhufuu dadhabnaan Isxifaanas Farxuunaatoosii fi Akaayaqoosis bakka teessan bu'anii dhufanii waan anarraa hir'ate anaaf guutnaan niin gammade. Akkuma garaa keessan gammachiisanitti garaa kiyyas gammachiisaniiti jiru. Warri akkanaa kun beekamuudhaa qaban waldiyoonni kiristaanaa kutaa Aasiyaa keessa jiran nagaa isiniif dhaamu. Aqiilaanii fi Phiriiskaan waldiyaa mana isaaniitti walitti qabamtu wajjin gooftaa keessan nagaa onne irraa buqqa'e isiniif ergu. Obboleeyyan as jiran hundinuu nagaa isiniif dhaamu. Yaada garaa xaliilaa ta'een dhungoon nagaa wal gaafadhaa. Nagaa kana ana Phaawulostu harka kiyyaan isiniif barreesse. Namni gooftaa Yesus Kiristoos hin jaallanne abaaramaa haa ta'u. Maaraanaataa, hiikaan isaatiis yaa gooftaa keenyaa kottu jechuudha. Niimaan gooftaa Yesus isinii wajjin haa taatu. Jaalalti tiyya Yesus Kiristoos keessaan hunduma keessanii wajjin haa taatu. Aamiin.